Alhamdulillah jarra ka lubbuu si hambise. Ati hoo? Alhamdulillah. Baga rabbi si hambise har'a. Wili alhamdulillah. Alhamdulillah. Baga rabbi si hambise. እግዚአብሔር ይመስገን እንጂ ገጠር አልሐምዱሊላህ። Atis jee baga rabbi si hambise. Alhamdulillah. እግዚአብሔር ይመስገን በይ ራስሽ። Yalla goli. Baga rabbi guyyaa har'aa kana si hambise. Alhamdulillah. ገገበ ሪዝ Awoo amiira keenya baga rabbi si hambise har'a. ያው አልሐምዱሊላህ ana finfinnee reefuun tana yaa rabbi jara kana dura na fixi na jeesi jeetiin du'a osoo kana osoo hin argine yaa rabbi khaliqa kararraa namni yaa rabbi qalachuu ture as eeguu kooti. Alhamdulillah. Alhamdulillah yaa rabbi galatni haa gahu. Alhamdulillah jee. Alhamdulillah galata rabbi haa ga'u. Akkan. Maakina rabbi nuu kaasee uummata kanas harka qabne jechuudha. Gaazexaaree kana jala gaafa deeman tana pirogiraamaa nu keessa haa dhuguun biyya. Shukunni isaa geessu. Alhamdulillah. Ammallee bakka keessatti dabee dhaabee ragaa nu agarsiisu. Ji baga rabbi si hambise har'a. Alhamdulillah yenna gamanaa nu baasee kunoo rabbii keenya kamayyuu shukran jaziilaa yenna kun akka kana taaneetu lafa taa'aa jira. Wallaahi laazim. Baasee asitti nu ga'ee asiitii immoo seenaa hin dagatamne kanaatiin nu ga'uu isaatiif ammayyuu galanni rabbii koo haa ta'uu ni jedha. Alhamdulillah. Eeyyeen kana jechuu kan hin barbaade immoo rabbi nuuf haa salphisu. Allahumma amiin. Lubbuu baduu, ija baduu, jaamuu, du'uu, qabamuu rabbiin mallee kanallee rabbi najaa nu haa baasu. Amiin. Du'a har'aa tanarraa baga rabbi si oolche. Amiin amiin amiin. Atillee barakaa argadhu umurii keellee rabba dheeressu. Allahumma amiin. Amma kanaan nu duukaa jiraattee telefoonaan nu guuruudhaaf baay'ee si galateeffanna. Egaa alhamdulillahi rabbil alamin galanni rabbi silaa dhuman qabu. Egaa rabbiin wanaan lubbuu keenya nu hambisee hamma nu haasofsiisuudhaaf alhamdulillah amma sirra deebine. Alhamdulillah. Egaa ijoollee durbaa kanallee rabbiin nu uffataa eegu. Egaa Dhumanii oolanii bara. Kan dhumanii oolanii bas rabbiin nu haa eegu ammallee nama hanga dubbiin wanti isaa. Akka. Obbosillee rabbi umurii kee dheeressu. Rabbi nagaan achiis haa ga'u. Allahumma. Biyya beeka. Akka. Biyyaa kee rabbi isaa guutu. Allahumma amiin. Kottaa egaa biyya keenya illee rabbiin haa bilisoomsu. Allahumma amiin. Yaa rabbi yaa Allah bilisoomsi. Rakkina Baga rabbi si oolchee rakkoo har'aa tanarraa. Amiin amiin. Itti fufi. Galatoomidha. Carraa akkana argannee nama jiruuf nama nu duuka nu duutee nu hordofuu kennaadhaaf du'aaf jiruu jidduu sa'aatiin jiru kana nu duuka jiraachuu guyyoota deemaa turre kanatti galatoomi sin jedha. Yaada namni tasa wayii akkanumatti quufni biyyaan oofu garbummaan biyyattii keenya Oromiyaa waggaa meeqaa kortee nu gaaguu diddeetti nu baase yoo waaqa irraa taate uummanni Oromoo kan bahaaf kibba jiru ka dhihaaf baha jiru uummanni Oromoo har'a akka seenaa kaleessa waaqoo guutuu jiran Taaddasaa Birruu waan bakkaan nu haa ga'u. Ammas illee kaa'uu keenya hundaayyuu bakkaan nu haa ga'u. Ka biyya keessatti illee har'a akka ati argitu nama du'eetii raasaa ciciisu. Argine nama du'ee ciisu argine. Kun waan guddaadha. Alhamdulillah. Har'a Oromoo waan kana hubachuu qaba. Ka biyya keessa jiran, ka biyya keessa jiran, ka ala jiran kan hubachuu qabani. Isaan ammoo har'a wal qoqqooduu kana dhiisanii ilmaan Oromoo akkana xumaaru kana kan har'a kabajaa dhalaaf dhiiraa dhaloo ijoollee dubaraa akkasiin agartan kan harka gaggabanii walirra rakkanne ka isa uduu isaan hancufa ofii itti tufan ofiiyyuu gaggabanii kaa'ata argaatu. Ilmaan Oromoo kutattoota akka jiran maraaraan Oromoo akka isii waan hin godhamneef biyya hambaa keessatti illee luba baasee akka ittiin godhamu uduu rabbillee si dhiisuu danda'a irraa deebi'uuf kusadhu Oromoo tokkootti sii dhaama sii hin haftu dhiini namaa uumaa si Maammattuu faati bidhaamu jirta. Akkasi. irraa deebi'u qabda. Seenaa goobanaan barreessin seenaa goobanaan barreessin ilmaan Oromoo hin nyaatin. Sii dhaama waan illee sii dhiisa namnis illee Oromoon illee sii dhiisuu danda'a si gaha irraa deemi lafee ilmaan Oromoota muka maratti isin argaa dhuftan muka maratti isaan kabajaa baasaa bakka jiranitti Suudii keessatti Sudaan keessa akka hin dalaganne. Nama Oromoo kan isaan ajjeesanii iyyuu gubboo nyaataa waan baay'ee kudu jirta. Seenaa kan ofirraa haquu qabda yookaan seenaa badatu si galmaara ammallee nu faana illee akka Oromoo Arsiititti illee seenaa badaa nu galmeessisaa akka dhaabii isaa galatoomii. Sis galanni kan badin. Allah barik fiikum.